Wareeffateefi biraa dhagaa walabummaan damma afaan dhabnameefi biraa dhagaa. Ayyaanni irreechaa nuufi jaalala, nuufi ifa, nuufi badhaadhina, nuufi amantaadha. Amantaatti fudhannaa nuufi amantaadha. Nuufi ittiin galateeffannaa Waaqayyo ittiin galateeffannuudha. Ayyaanni irreechaa kenna hunda of keessaa qaba. Kenna gazzaballee namaa kennite irreessa wajjin namaa kennite waan ta'eef ayyaana irreechaa wanti kabajnuuf kanaan akka bifa kanaan kabajna jechuudha. Irreessa jechuun irreessuma seera irreessa jechuun irreessuma irreecha jechuun gabbisuu yookiin immoo furdisuudha sagalee furdisuudha malee waan biraan qabu irreessa irreessa bakka irreessa sii dhufne yooma yaa malkaa jetti dubartiillee irreessa keenya kan beeku. Irreechi Oromoo gaa Oromoon falaasama addaa qaba. Falaasama qabu san keessaa tokkoffaa sirna gadaa fi irreecha. Irreechii fi sirni gadaa wal qabata. Irreecha jechuun Waaqayyoof Waaqa isa uumeef ka galata itti galfatu wanna ta'eefu irreechi jaalalaa kan jedhamu maaliif galata Waaqaa wanna ta'eefu namni hedduu irratti wanna wal arguufu irreecha Oromoo wanna ta'eefu irreecha sana kutatee yookiin qabatee abaaboof irreecha marga jiidhaa qabatee kara malkaa deemee Waaqa isaa wanna kadhatuufu Waaqaaf wanna galata galfatuufu irreecha jechuun ummata Oromoof baay'ee ummanni Oromoo kan jaalatu falaasama inni qabullee isa kanaa jechuudha. Falaasama qabu keessa tokkoffaa irreechi baay'ee kabajama, baay'ee jaalatamaa wanni Oromoon qabullee isuma kanaa jechuudha. Irreechi kan warri qe'ee tuulee irreessa qabu ayyaantuudha. Gadaanii fi ayyaantuun addaan ifooman. Gadaan bulchiisa. Hin tootaa, hin gargaaraa, hin amanaa, amantaa keessa jira innis. Jaalalma san keessa jira haa ta'u malee akka kanatti deema. Ayyaanni irreessaa irreessi jaalala malee waan biraan qabu. Irreessi Waaqa galateeffachuudha, nama galateeffachuu, kabaja namaa kennuudha. Irreessi ulfina. Irreessi jechuun waan jiidhaadha. Waan jiidhaa kan waan ta'eef malkaa bu'anii tulluun bu'uu, namaan araarsuu, hin araaramu, nama irreecha qabee deemu hin tuqan irreeffachiisan. Kana. Ummanni Oromoo hammataadha. Ummanni Oromoo jaalataadha. Kan jedhamu kana keessa maaltu jira yoo jenne irreechuu amma fakkii nuuf ta'uu danda'a jechuudha. Tokkoffaa irreecha sanirratti Oromoon waan ofiiti. Sirni durii sirna isaa kana jalaa dhiibullee amma yeroo ammaa kana of baree of beekee aadaa fi safuu isaatti deebi'aa jira. Deebi'ellee. Gaa ummanni keenya kun waan ofii kana kunuunfachuu, waan ofii kana eeguu isa barbaachisaa jechuudha. Sabni biraallee immoo irreechi nagaa ta'uu isaa, irreechi jaalala ta'uu isaa, irreechi waan hunda of keessaa qabaachuu hammataa ta'uu isaa hubatee naannoo adda addaatirraa naannoo akka Sidaamaa, akka Kibbaa, Gaambeellaa irraa, naannoo Sumaalee irraa, naannoo Matakkal irraa, naannoo Walloo irraa, naannoo hedduu irraa dhufee irreecha kanaan waliin kabajaa jiran. Irreechi amma oduu namni illee wal dhabe oduu isgootan tokko dhaabbatee namarra ijaatii isgoo jiran irreessi biraan dhabamu. Irreessi kenna Waaqati, araara Waaqati kan akkatti ibsinu guutumaaf guututti aadaa Oromoo keessa jira, safuu Oromoo keessa jira. Irreessi kabajaa, irreessi ulfinaa, irreessi nageenyaa, irreessi jaalalaa, irreessa ittiin qaadhimatu, ittiin fuudhuu irreessi kana. Malkaadhaan bu'anii malkaa amma irreessi gizee hundaas miti absanyaa gizee hundaas miti
irreessi manaa ka'a. Mana abbaatii ka'a. Irreessi mana waggaa ka'u aduu masqalaa calqabaa. Aduu daamaraa jechuudha. Aduu daamaraa ibidda ijoollee jenna. Aduu san calqaba irreessi boroodhaa ka'a. Manaa ka'a. Haadha manaati irraa ka'a. Haadha manaatti irraa ka'aniiti gadi ba'anii daamaraa ibsanii hool deebi'anillee in irreeffatu. Bariisa hoo bari'anii lafti bariites daamaraa sanitti in irreeffatu. Ollaan hunduu yaa'eeti, dubartiin hunduu yaa'eeti, jaarsi hunduu yaa'eeti bakka isatti waggaa irreeffatan isin walii faatumaa, isin walii nagumaa, irreecha kana nagumaan offollaa, nagumaan wajjin buunaa, nagumaan bu'a malkaa wajjin deemnaa, nagumaan hora wajjin deemnaa jedheet abbaan afdaarii abbaan qe'ee gaafata. Hayyuun abbaan ulfaan yookiin immoo hangafni isaanii. Nagaa hoo jedhan nagaa. Hoo lakkii qimiin qabaa, haajan qabaa, namni kanaan baddalee kan jedhamu taate araaramaa jedhee walitti araarsa. Hin araaramu hoo jedhe ta'e immoo addaan kaasetti isaan gali jedhaan. Gisee biraa dubbii kee ilaallaa ati irreecha harka keenya gubbaan jeeqini gali jeet abbaan bokkuu yookiin abbaan afdaarii sanii ofirraa galcha. Akka kanatti bu'aa yoo kana irreeffatanii dacha'anii faatiidhaan galuu kaa'uudhaan galuu malkaa afdaarii bu'anii araara fixanii hundaa fixan. Dargaggeessi dhiichisaa abbootiin gadaa hin taphatu abbaan afdaarii kaa'oo deebite kaa biyyaa waaq deebise kaa'oo juguggurii nama durii kaa biyyaa waaq deebise kaa'oo ajjeesittaa geerarittaa kaa biyyaa waaq deebise jedhan wali jalaa qabanii akka irratti jedhanu manatti galan. Hoo manatti galan mana ofiitti hunduu irreeffatee kadhateeti. Marqaa masqalaa nyaata okolee masqalaa jedhan dhaabuu hundi isaatu hin qaba amma akka qabu mana sanii naqatanii walirraa nyaatanii walirraa dhuganii galgalli masqalli waaqqiin qabu jedhama kanarra bulaniit bariisaa aduu sanii afdaarii dhaagalan bariisaa aduu sanii immoo malkaa gurguddoo kan dhugan kan namni 3,000 4,000 horiidhaan dhugu kan wajjin itti fayyadaman isii dhaqanii irreecha bu'an. Irreechi malkaatti irreeffatu yookiin immoo horatti irreeffatu. Irreechi malkaa yoom irreeffatanii ji'a fulbaanaa keessatti irreeffatan. Ji'a sana keessatti maaliif irreeffatanii yoo jenne ganna bacaqii gannaa nagaan nu baaftee booqaa birraan nagaan nu geessee jedhanii akkasitti waaqaaf galata galfachuu fi yeroo isaan filatanii jechuudha. Kana wanna ta'eef uummanni Oromoo yeroo sana irreessa sana waaqaaf galata galfachuu fi wanna azmaraa isaa facaafatee kun abaaboorra jira. Kun firiirra jira, kun asheetarra jira, gaarri magariisa ta'ee wanni argu muluunu haamilee ilma namaa ka sirriitti ijaaru wanna ta'eefu haamilee isaa ka cimsu wanna ta'eefu waaqayyo isa kana kan naa kennite sii gaara kana kan miidhagsite sii akkanatti biyya kan bareechite sii jedhee waaqaaf galata galfachuu fi marga jiidhaa fi abaaboo qabatee waaqaaf galata itti galfataa jechuudha. Irreecha malkaa kan jedhamu waaqaaf galata kan itti galchatu. Irreecha tullummoo kan jedhamu arfaasaa keessa yeroo bona keessa gaa bonni hammaachuu danda'a. Bokkeen hin jiru. Oromoon loon horsiisaa. Baadiyyaa keessa jiraata. Loon isaa saniif ofiifillee bokkeenyi akka roobu lafti akka marga biqilchu maal godhaa tulluutti bahee yaa waaqayyo rooba nuu roobi ganna nagaa nuu fidi arfaasaa nuu qajeelchi jedhee akkasitti tulluu irratti bahee kadhata jechuudha. Oromoon arfaasaa fi birraa kadhataa jechuudha. Birraan ka malkaa kadhaa malkaati jechuudha. Galata waaqaa jechuudha. Ka arfaasaa immoo kan tulluuti jechuudha. Isa sana kan tulluu suni of duraaf abdii yaa waaqayyo naa kenni rooba nagaa naa kenni marga nagaa naa biqilchi na kunuunsi na misoomsi jedhee waaqa gaafii gaafataa jechuudha. Waaqa gaafii gaafata. Gaafii inni gaafate sana immoo waaqayyo rooba roobsisee marga magarsee wanna jiru sirreessee fi birraan isaan gaa'e jechuudha. Ka tulluu yeroo tulluu kadhate santu fulbaanaan gaa'e jechuudha. Irreessa malkaatiin gaa'e jechuudha. Kana wanna ta'eef lamaanuu kadhama waaqaati ka birraa fi ka arfaasaa akkasitti kadhataa jechuudha. Gadaa
sananin tumme kita sananin mure uta sanan jalati jalalan walin bule kandaraf ndafanne manaf supunya ጊዜ ጎቤን namni goobu ጊዜ horiin goobu ጊዜ horiin gabbatu yeroo kana waan ta'eef bifa kanaatiin ilaalla ayyaana malkaa irreessa malkaa ayyaana irreessa tulluu immoo kara bonaatti achi qaniiti abraasaa jenna abraasaa tulluu baaniiti tulluun ilaala waaqayyoo jenna tulluu baaniiti akka waaqni rooba yaadatu kan caame kun akka deebi'ee roobu kanaaf irreechi tulluutis ji'a abraasaa akkanatti dhaqanii kadhatu kana abbaa malkaa jechuun nama malkaa san eegi durillee ጊዜ ኃይለ ሥላሴ ጊዜ fe'ellee yoo ta'e abbaan namni gibiratti gabbaree lafa isaa ta'uu danda'e erga lafa isaa gubbaa oolte malkaa sun lafa isaa gubbaa oolte abbaa malkaati dheega qabeenyi isaa waan ta'eef ammallee abbaan malkaa kan jedhamu kun irreeffatu malee namni biraa hin irreeffatu eebbifatee amba eebbifachiisa gadaatti gaafatamuu kan danda'u immoo malkaatti kan gaafatamuu ta'u halaafinata kan itti qabu immoo gadaadha warra gadaa qaraa abbaan malkaatu oggaa galballeessi oggaa seera gabbaruu dide oggaa seera to'achuu dide oggaa seera irreeffachisuu dide gadaa to'ata gadaa waan to'atuuf akka kanatti deema haa ta'u malee abbaan malkaa san kabajee namni akka hin qoshosne akka bineensa irratti gangatan hin ganne akka malkaa sun hin banne akkanatti eeguun giddeeta isaati gamma isaati kana eeguu baannaan gadaan itti galtee artee hin buqqisuu abbaa malkaa sun daa'imman dubartootatu bu'a nama wajjin habaaboodha isaanii habaaboodha nama irreechitti lakkaa'amu habaaboodha isaantu bu'a haa ta'u malee abbaa malkaa warri caaccuu warri bokkuu warri kallachaa warri abbootii gadaa abbuma malkaa wajjin walitti aananii tartiiban dura bu'u abbootiin gadaa dura bu'u itti aanee jaarsi ciraatillee jaartiin cifireetillee hin bu'u micaan bilbilaatillee dubartii qarree jajjabduun turillee itti aanee dubartoonni haadholeen siiqee foolleen dabballeen walitti aanee akka tartiiba isaaniitiin saniin booda ummanni bal'aan hin bu'a isaan duuba immoo fardootatu jira fardi immoo warri fardaa duuba deemu akka namarraan ejjennetti akka fardi nama aanetti akka dhiibbaan goonetti eeggachaa deeman hoo deeman kana cuuphee qabataniitii miti seentii qabataniitii miti waraana qabataniitii miti waan qara qabuun qabatan magrabichaa qabatanii waan meeshaa aadaa siiqee qabatanii hororoo qabatanii mareedhaan bu'u yaa mareehoo ilaala gubbaa teeche yaa mareehoo ijaan gablachuu eegde yaa mareehoo. Kara malkaa yoo deeman mareeyoo jedhu mareeyoo jechaa deemu namni kamiyyuu mareeyoo kana hin beekaa jechuudha yeroo amma ummanni Oromoo mareeyoo jedhu ingalaaf irreecha malkaa ta'uu isaa hoggaa marmaarree dhufne kan jedhu mareedhaan bu'an hunduu dubartoonni immoo irreecha sii dhufne nooriyaa malkaa araara keeyyetti irreecha sii dhufne nooriyaa malkaa araara keeyyetti dubartiin akka kanatti jetti isaanis akka kanatti ba'u kunis akka kanatti ba'a. Dubartoonni illee immoo kara malkaa araaroo jechaa deemu. Yaa Waaqayyo nu araarsite lafa araarsite nama araarsite marga nuu biqilchite saani kenna mise lafti kenna nuu mise ammallee araara kee nuu buusii jedhanii akkasitti kadhatan. Achi immoo yoo ol deebi'anillee immoo nuu dhageesse kan bara dhufullee nuu tolchii jechuuf akkasitti weedduudhaan kadhatanii jechuudha. Weeddisaa kadhatan dubartoonni jechuudha. Namni biraa garuu achi yoo achii galu namni kamiyyuu yaa wanna galata waaqaa galfachuu fi karaa see odeemu sagalee adda addaatiin faaruu adda addaatiin waaqa isaa galateeffachaa karaas deemaa jira. Irreessa sana erga irreeffate booddee wanna jiru xumuree jechuudha. Waaqa inni amanu sani wal arge jechuudha. Sagantaa manaa bahee san xumurate jechuudha. Achi yoo deebi'u garuu abbaan barbaade sirbuu hin danda'a. Abbaan barbaade akka barbaade sirba adda addaa sirbuu danda'a. Bashannanuu danda'a.
Kana wanna ta'eefu foolleen akka foollee sirbuu danda'a, shamarran akka shamarran sirbuu danda'anii kana wanna ta'eefu itti aansee namoonni adda addaallee itti wal qaadimmatu. Dargaggeessi dhiichisaa goobee kan barbaadu goobee dhiichisaa dhiichisni immoo bara dhiichisni haarofni baasan bara maal bara dhiichisa bareeda baasan bara quufa bara namoo lola bara namoo waraana jedhanii manguddoonni kana ilaalti wallaaltu qabdi. Hoo taphni addisii hin bahe tapha addisii barbaadanii kana kanatti tuntu kanaan beekama. Abbootiin gadaa horooroo qabatan, alangee qabatan, jaarsi ciraa qabata, jiraa qabata, ciraa qabata. Tokko immoo humna jedhee kan kasaraallee qabatu dhabamu. Kasaraallee akka seerreetti waa sirrii malee qabanu yennee dubbannu innumtillee erga jaarsi ta'e ilma laalamaaf. Dubartiin immoo siiqqeedhaan buuti, caacuudhaan buuti. Meeshaan isaan qabatanii bu'aniin kaana irreessa qabata hunduu namni irreessa harkaa hin qabne malkaa san kabajaan dhaqne jechaadha. Kanas ilaalu, kanas kechatti hin to'atu. Akka kanatti deemamaa irreessa bu'u. Dargaggeessi immoo hodhichisuu barbaadu dullaadhaan ni jechisa. Hoo tonkolii qabaachuu baate sibiila hin qabu dullaadhaa. Taphachuu barbaada hamma humna isaa utaalee iddoolee achi dachi ati iddoolee dargaggeessi ciraa tokkotti illee iddoolee utaala. Iddoon kan jedhan kan warra kaffitaa zillaa kan jedhan kana isa utaala waan adda addaa godhu. Saniin booda farda garamaama. Warri fardaa yaade farda garamaama. Gugsii rukuta. Kanaan beekama irreechi. Kan Itoophiyaa keessa jirullee Oromiyaa guutuun Siikoo Mando, Gujiin Booran, Ituu Mbannaan, Wallo, Maccaaf Tuulamni, Dabuub, Itoophiyaa kan ta'e Tigraay, Itoophiyaa kan ta'e akka jiruttu akka nu kabaju, akka waliin kabaju, ayyaana ganna baanee birraa itti geenyu waan ta'eef akkuma duritti akka barsiifametti akka waliin kabaju jechaa ergaan dabarsaaf. Keessattuu immoo warri ala jirurree alaa dhufee biyya isaati ayyaana irreecha umtuun tuqu umtuu isaan hin miidhu dhufanii nu wajjin ayyaana irreechaa haa kabajanii jeetan ergaa dabarsa. Akkuma amma jedhe irreechi nageenya, irreechi araara, irreechi jaalala. Hoo walillee jibbisi jiraate. Irreechi irratti siyaasni hin jiru. Irreechi irratti waraanni hin jiru. Irreechi jaalala. Aduu ayyaana keenya irreessaa kana guutumaaf guutuutti akka waan badduu nassaamne, akka lola nassaamne, akka nama tokko rukunne, akka namni tokko hin dhiigne. Malkaan teenya akka hin dhiigne, tulluun teenya akka hin dhiigne, ulfaan keenya akka dhiigni hin tuqne, dirreen keenya irratti dhiigni akka lafa hin buune, araara wal qabatanii dhiichisaa taphachaa aduusan dhufanii akka kabajanii jedhetan ergaa dabarsa. La patattarari ya lo levo Kenya aparefatevi Radaka wala kumanda ma aparam name